Kiyya yoo biraa deemteetiin hin jette si duuba heerumatti. Fatiyaan maal heerumte? Fatiyaan haadha maatii deemtee heerumte. Duuba ammoo abbaan mana isii kadhugaa dhufee fi jaalalaan deeffannaan haala osaan anan ittiin haaru eduma sanuu miisejii aliif laaman hin beeku arabiin barreessuu irra afaan oromoo kan hin beeku takkaana barreessa takkaana bilbilaa. Imaana sabni dubbisee haa qabu. Kamaal. Harka dhiyaa fi kana. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya kan jirtan baay'ee jirtan channel channel jira viidiyoo itti aanuun hanga ammaa turtii deeqaa meeqa booda namoota jirullee argitanii jirtanii. Namoota taa'uu ka afaan banullee ka kolfus ka iccitii ka nama amatullee ka nama kolfullee ka qomsoo afaan waraabaa ture baaraan dhufa jira. Mee bakka takka salaamu alaikum jira. Akkas hin jenne ta'ee nuugaan ati jenne sagalee kee dhageessu. Ati hin jenne. Jee. Jetteere. Amma warroota haaraa dhufe akkuma beeknu goona mire warra as hin dhufne warroonni haaroof dhuftan meeqa kiisii qabdan as baasaa. Mallaqa kiisii qabdan as baasaa. Namni haaraa isin warri asii kun as baasaa 5,000. Maa kolftarree? Ittiin himne isin? Ittiin himne? Warri haaraa dafaa ka? Laa ati ni biras haaraa miti. Ati bara dulloome. Warri haaraa ella? 5,000. Hin qabdanii harka? Hin qabatanii? Eessa kabaltu? Hajji as kenni, hajji fuudhee jira. Mallaqa. Ah. Warra haaraa mallaqa as kennaa. Atis haaraa mi? Eh. As kenne. Fudhachuu deemtaa? Fudhachuu deemtaa? Eh, kalas. Nama haaraa ati warra dubartii garuu 5,000 as kenna warra dhiiraa immoo. Akkasii amma bahar dhufee jira qophaa'e piraankii irra dalaguuf akka isheen akkanumatti itti bobbo'aara. Piraankii irra dalaguu jira tole isinillee. Piraankii irra dalagaa jira. Nu Hamza. Okay, bahar dhufaa jira. Bahar dhufaa jira calisa darja argee as karee. Akkasii warra daatota kennaa. Waalaikum salaam. Taa'e taa'e baasee. Welcome. Welcome Fanta Fanta. Kan oolu. Akkasii warra daatota kennaa sagantaan keenya akkuma fufee jira keessumaan haarallee nu makamee jira. Baharis dhufee jira. Maa turte baar uummanni kun hunduu si dura dhufe. Xiqqoo dalagaa fi karaa biraa qote. Eewa. Akkasitti dhibaayee amma dhufe. Amma dhufte. Ayya baga nagaa dhufte haflaa maa turte abbicha haflaa sitti hin manne. Natti himne ani Yeroon as rikkootti jechuma faanne. Yeroo sitti himne. Yeroo natti himne naa bakka hojii jiru. Akkasitti Kanaafuu bahar maal haa adabamu? Kudhanii ni geessi. Aflaa abbaan nun ayyaammatin moo? Ergaanii dhufee bara. Abbaan si waamannidha. Abbaan itti himatu hayaat badii guddaa daree itti himuu balleessuu keeti. Ishee ergine hayaat. Miseejii arabii barreessite arabiin beekaa. Kalas bahariin haflaa bee haflaan beekan dareen haa arabii barreessite. Arabii barreessite. Arabii maa itti barreessite reet. Ayee masaanuu. Haa dhiifama masaanuu. Arabii barreessite hin beekne waan inni. Akkasii hordoftoota daawwattoota keenya kalas ittiin deemee haflaa waa'ee maal akka ta'e. Itti himne sitti himne. Oh, kalas itti himuu deemnaa silaa isin baatii afurma meeqa adda turtan na fakkaate hayaatiin wal argaa jirtanii. Ani karaa biraa deemeen dhufe. Eewa. Eega dhufne waliin gate. Waa amma isaanuu taateef muddamtee hin beeku. Jaalala duraanii ta'e hin beeku. Atummaan xiqqishuu irraa turraan qilleensi na fakkaate. Maaltu maal ta'e? Wanni ta'e illee moo? Mee of duuba garagalee hayaatiin laata een wajji jirti. Maal akka qootari jette? Ni beekta mucaa kana? Hin beektu? Wal baradhaa. Maqaa kee himiifi? Walaa baratanii. Jechuun aflaan keenya. Ablaa hayaatii qopheessite nama kan hunda hayaatii waame. Kana qofa iyyuu miti uummanni hedduu kan silaa waamte. Namni hedduu kawaamtee hin dhufne irraa hafe. Barcumallee akkuma kenniif jira. Waan nama wal barbaadu. Lakki wal baruu dura ta wal baruu wal baran. Faarsu jaaniin jaama. Eenyu jaama? Amma Ramadaan naan jira Ramadaan Umar. Madaani. Baay'ee Ramadaan jedhama. Inni sulga biyyaa dhufe dhiyoo tana. Baatiin takkaa fi wayi. Aga deemte baatii 4 turte. Ramadaan jaamta. Ramadaan naan jira. Anis baariin jaama. Ayyee. Akkasii tole ayyee. Maashaallah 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 waliif isin yaadhiisu. Ati maa ija jibbii maa goota maal maal? Sayido. Haa. Mustafa ila fatira. Ee bara inni yeroo deeme nafe. Miizeedha jedhama miizee. Keessaa dhuma akkasii. Aflaan eenyu dhimma? Kamal. Itti maare. أنا مشكورة خوي. أبا من هي؟ Maali? Abbaa mana keetii kamal. Abbaa mana lama. La ati akkanumatti lafuma ol kaastee abbaa mana kee dhufetti maal osoo gaggabee barcuma irra jiraa malee silaa gaggabee. La akkasii baarnaan isilleen akkuma beektu atis ni deemtee ni turte. Deemtee biraa turte isillee haga sun dambii biltuna fakkaata awwalaa sanii malee malee. Kanaafuu maal jettaree innillee akka carraa ta'e jaarsillee akkuma kanaa dura isiin jaarsi qabduu fi akka wal lolan xiqqoo ni beekta. Isuma kanatu kana maqaa biraatillee yoo beekte maqaa lama qaba. Ha? Ha? Yoo biraa deemtee hin jette. Istuu baay'ee. Fatiyaan maal yeroo mirre? Akkam nuti yaadda. Fatiyaan haara maatii ta'e kan jire. Uhoo. Silaamaa yaanii heerumtee dha moo kan? Karaa kaa heerumte heerumte. Eewa. Beeke ammallee bar heerumuu miti baar ammallee bar ganaa himaa osoo jiru. Mustafaan daddafeetumaan jaartiin biyya kanaa daftee heerumti. Inni bar waa'ee heeruma dubbate. Nu garuu kan himuu jiru. Jechuun haflaarra jirtu amma aruusa. Gataa aruusa miti si himuu deemna. Qoy si himuu deemna. Ta'i. Ta'i si himuu. Si himuu deemna. An haflaa ati haflaatu na yaamne. Haflaan as laale amma haflaan gabaabatti. Gabaabatti haflaan kee nuti ka hayaati. Akkasi. Mee haflaa wanni kun hafla moo aruusa jedhama? Qoy gataa si himuu deemam. Jechuun gadiin ta'a. An amma dalagaan dhiisee dhufe. Haflaa innaan waggaa taanis haflaa waliif hirmaanna. Akkuma nama tokkotti maa abbaan na yaamneen hin jirtu nu bira. Amma si himuuf yaa. Akkuma dhageenyeen dhufna. Ammaan dachee fi fatiyaan na hime boroo hafla qabna kana naan jedhanii. Ammallee naa bakka dalagaa jiru namni ol dhufee hoot jedhanii tuma na yaaman. Eewa haflaan tana hayaati. Haflaan kamaali niin ta'an ammayyi. Tole gattaa itti si himuu deema. Taa itti si hima egas ta'i. Natti na himaa kan. Si himuuf ta'i kan ta'i akka ta'i gas. Beekeetiin ta'a. Amma gattaa itti hima. Itti maa kan Sayido isintu balleesse maa itti. Jechuun ni himi haalaati himi. Sayido maa dararraa. Tamam ta'i simatti maal. Isaan ta'a akkas tasgabboome isintu godhe. Tasgabbaa kanaafuu. Jechuun himi haalaata. Sayid itti dhiisi ati na himi maali ati addunyaati himi. Laala ta'i baara ta'i si hima. Ta'i si hima. Isaa miisee jina tarree Nama wallolchiisaa akka Sayido. Wallolchiisuu miti shakkasi. As laali amma. Ati amma dhimma. Inni dhugaa qaba maal taasisa? As laali akka dubbiin akkam si fakkaati kalaa si hima baar taa'eeti. Si himuu deema ta'i as laali akkam si fakkaati dubbiin. Isiin akkuma beekte isiin duraan jaarsa qabdiimi. Namni ilmi namaa wal loluu ni jirti xiqqoo wal lolan adda bayan. Amma inni loosuma itti ilmi as dhufe. Tasa ta'ee karaa sosomaan beekin dhufnaaniin isilleen jaalala duraanitti nama duraan onnee baqeesse. Arginaani mariif maal kun tareeti maal si barsiisa? Akkasitti arginaan onneen ammallee isa arginaan duraan baqeesse. Namni duruu onnee baqeesse yoo arganii ammallee wanti ta'a hirrifata. Akkasii onnee hirrifattee waan taatu wallaalte. Isiin rifattee salaamatu gaafachuu itti maramte. Sanuma keessa takkaa dhungannaa irraanfattee tama duraanitti deebite. Akkasii miira dubbiin akka naa himte iccitii. Jechuun abbaa mana isiitu. Abbaa mana isiitu. Kanaaf amma tapha harsilaa amma eegalle. Ganaa wal fuudhu deemna. Waa hundumaan balleessine jedhaniitiin ol dhufee baay'ee takkaaf wayi walitti dacha'anii. Amma isilleen immoo waan jiru itti himte ambarsi dura heerumuu deemaa baharitti maali maali jettee isallee tasgabbeessitee amansiistee as fiddee haflaa kanallee wanni gooteef sii fi inni waan dhufeef atillee deemtee waan deebiteef baga nagaan dhuftee fi anifati adda ba'uu kennaa jaarsi keenyaa deebi'ee kanumaaf haflaa kana siif goote callisee isin ari'us callisee si dhiiseen deemuu callisee si dhiiseen deemuuf kabajamaaf Anaaf haflaa kana ta'e goote. Haflaa siif goote. Haa galatoomtuu yoo ana hablaa akkas jettee goote rakkoon qabu hablaan kanuma si haa ta'u abbaan manaa eega dhufee amma isiin rakkoon si bahariitu bakkatti deeme ture takkaa bahariin naan bilbilin takkaa bahariin na dhiisettee abbaa mana siitii deebite moo deebi'uma abbaa mana keetiitiif qabda duraanuu. Isin na deebi'aan beene bar. Natti deebi'aan beene isin. Waan baasirraa baadiyyaa deemee qabraa deemee tureef abbaa mana keetiitiif deebite. Abdi koo walii araashka. Laan hin lolle jechuun waan takka gaafatanii. Bar inni gaafachuu jira. Inni lafa qaba kun tokkochaa qaba irraa dhaabatu. Laan irratti namanu ta irree yoo ta'e irreen nagaya bakka kana lolli hin jiru. Yeroon dhalaarra wal lolan dabree jira. Yoo abbaa mana sii ta'e isaan na duraa akkatti qaba. Baariirumaa dhaabbachuudha malee sun waa wal loluu fide hin jirtu. Abbaa mana isii ka dhugaa yoo ta'e haala osaalan rakkoo qabu sana. Abbaa Moo mana ati isii jechuudha. ibsiif mee waa hunda ati ibsiif ati illee maal jiru. Anama fatiyaan tajaajila. Bahar ati amma akkanaaf obboleessaa ta'ee yaani jaalallee naamin wanti san hundi kun amma as dhaabbattee jirti. Saniifuu hin aarini akka ati loltu lola keessan hin beekan waan ta'eef qabbanaa'u hojii haasa'u akkanatti illee buufamanii ibiddillee akkas gubbaan balbaleen. Xiqqoo qabee dhaabata. Oi obboleesso atoo mucayyoon tun jaartii namaati yeroo harka rakkaatu. Maal si fedhe? An jaartumati jaqa bijarraa kafalee isin na fide. Deemee biyya tana dhufe kaaniis haya na dure eegana. Amma mee maaltu si aarsi baa? Ani wanni Maaltu si aarsi baay'ee aarteerta fuula. Wanni na aarse yoo ta'e aara wanni itti aaru deemee hin bilbillee maalii isii waan kana kanaaf yoo naan bilbillee baar jechuuf abbaa mana isii deeffattu taate sun rakkoo isiiti. Ammoo abbaan mana isii ka dhugaa dhufee fi jaalalaan deeffannaan haala osaalaan ani ittiin aaru eduma sanuu miisejii aliif laaman hin beeku arabiin barreessuurra afaan oromoo kan hin beeku takkaana barreessa takkaana bilbilte. Kamaal namni irraan duuneera. Namni irraan duuneera. Saniifuu taa'ee hablaan qabaa baara abbaa mana sijaatu dhufee koottuu yoo naan jette ani obboleessa siiti. Dura maanatti ni miniidha akkasitti. Maaliif natti ni minii baara abbaan mana kiyyaa dhufee kottu na hojii qeebalii maanaan hin jiru xiqqoon qabu wajjiniin qeebala abbaa mana si abbaa ilmaan si yoo dhufee abbaan taame bahar dhiiftee isa qabannaan haala osaalaan ani mirga isii dhiibuun fadha. Ati amma dubbii gabaabaa. Jaarsi si deemuuf ni gammadde moo loluuf moo maali? Loluufi miti maanatti ni minii naa. Laamaan yaadni isaan. Amma kanas isitti immoo isii dhiisuu isiitiif badii guddaa dareedeeti. Yoo isitti miti maal jettan? Nin gammadaaf. Ni gammaddaaf. Ayat bag gammadde jaarsi kan kee fudhadhuuti obboleessi kee biraan kee jaarti namaati. Firaanki sirra dalagu. Firaankiidha. Firaanki sirra dalagu jira malee. Inni maanaajer as keessatti dalagee. Waluun beekan inni as keessa dalagaa. YouTube irraa argis baay'ee. Baafnaa namaarra na yaamtanii firaanki. Ati garuu maa akkasii? Baalmaan keetii yoo jaalalaan deeffatte moo? Ani sin amanu beektan innoo ati hinaaffaan teetu naa oli tamaan booda hinaaffaan naan jettaani. Dhugumaan sila kayyamtee fodhoo jettee na jaarsite. Yoo jechuun abbaa manaa abbaa ilmaan keetii ta'ee jaalalaan deebite moo? Egaa dhugumaan Egaa namni barate kana kaa. Ejjiba si diddiimattee. Laafii maanatti ni miidhagaa. Dhugaa yoo dubbanne baara akka dhibbaan dhibbatti eeyyamee hin jirre argaa jirra. Inni erga ta'e haa ta'u bakka uummata keessa haa ta'u jedhaara malee maal taate fuure. Kalas dhiisama wal jettanii. Sila amma duuba aflaan namaarra nama yaamanii firaanki aflaan keetuma jira. Amma aflaan kee inni okkite isinii himna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya viidiyoo waan isin dheeratee jiru viidiyoo itti aanu wal eega viidiyoo itti aanu irratti wal agarra. Viidiyoon itti aanu immoo haflaan kamaalee akka ta'e baaraan mallee hin beekne kan walii himnu ta'e jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nuuf tura baabee.